TV. Một, sao, một, kawé bas. Ira garbunrat, ke. Faru iraf, lama, sadi. Kawé bus. Ari fat. आमिले रंगे कैसे ना आमिले राता भी जी ये रो तलाश नुगे रवानते राफ आमिले रंगरा वालता जितने उसमें Aya, ol kau udah bentuk. Wobo, umat harumu, jirtu, jirrafu as jirra. Kasih miti. Aya, arra guya wan sadi walin kamnu kabajata jirra. Toko, barahara barakumalama digdamarra. Gara barakumalamaaf digdamii tokkotti guyyaa ceenee
jijjiirraa bara haaraati baga ittiin singa'e. Lama amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa waraana bilisummaa Oromoo ka jedhamu bara cunqursaa bara roorroon hammaate waraanni bilisummaa Oromoo kallattii hedduutiin keessumaa qabsoo gara bahaa eegale warra Sumaalee waliin Dargii waliin isa qofaa miti sabni Oromoo Oromummaa isaayyuu amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenya beekuu jechuudha. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Ni qabatta? Ni shakkita? Ni qabanna. Shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, taankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ba'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuudha. Isa immoo beektaa muuxannoo isaatti qabdaa. Ati sanaaf cuuphamteetu baate. Yeroon kun immoo yeroo dhaloota kanaati dibata qabnaa, kakuu qabnaa, ni injifannaa jechuudha. Shakkiin qabnu sanarraa tokkoyyuu. Sanarraa shakkii tokkoyyuu hin qabnu jechuudha. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne. Isa nu jaalatu immoo waliinidha lubbuu laanne. Waliinidha lubbuu laanne. Rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'urra hin jirru nuti galanni uummata Oromoo miiliyoona sanaaf haa ta'u. Isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoomiyyuu taanaan duuba deebiin hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii. Itoophiyaan raafamtu kana ni raafna, raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qammane taati. Aannan qammane ajaa'ee ni bada. Akkas taate raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama baachi keessaa. Kanaaf nuti raasnee dhadhaa sana baasuu qabna. Galata nurraan qabdanii galanni keessan bilisummaa Oromoo qe'ee nagaa jiraattan. Daa'imni shamarran hawwan keenya nagaan bobba'anii bishaan dhaqanii qoraan dhaqanii mana baaburaa dhaqanii gabaa bahanii bir'annaa tokko malee nagaan deebi'an nagaa akkasiiti waan ta'eef bilisummaan kan dhufu galanni keessan bilisummaa sana haa ta'u jechuudha. Bakka jirtanitti akkuma siyyaamanitti keessummaa isuma sin nu keessummeessitan sin keessummeessina iddoo tokkotti nu deemaa jedhanii bakka sanatti deema. Waraanni bilisummaa Oromoo sagantaa erga goolabneetiin booda kallattii kee beekta, bachala kee beekta, bakka irraa dhufte beekta, waan fixatte fuxatte lafarraa buqqisee dhuftetti deebi'i hatattamaan. Asii waan fixatte jennaan nama tokko as keessatti arguu hin barbaadu. Dhagnaan moo baafanne jetteetta? Dhagnaan baafanne? Lola dhagnaa baafadhu. Aya yoo xiqqoo dhiichisuu barbaadde immoo inni walal keessaa woboon maal kajeelee? Inni dheessa keessaa woboon maal kajeelee? Inni suufii keessaa woboon maal kajeelee? Inni zoonii lixaa woboon maal kajeelee? Inni gudaalaa woboon maal kajeelee?
sama buat ini ambil ke sebayar nanti tadi. Oh, kilo dembari waya, mereka hari kototo, kirar sama waya, mereka hari kototo. हर में मुझा कीरो लेकर बंदे तीवा यांगा तरले को ऐसोरे ती में लगा कोरे Jirtu kamu? Jirtu? Jira nih lanjut nih. Ini rasanya jadi sore. Oh, jadi lanjut nih. Waduh, beran sako. Jenawan lanjut nih. Nama dari daging padu, gurih gurah berado. Waduh, beran sako. Daging padu, gurih gurah berado. Nakaninde mama denge wara buko bengabu. Capse gado chamale kiti chalam mitiya lenci ga chanang gabu nusetan tappa malenge kolfen kasa male ko garam payang gabu gampure luce bari. Nakale mogil tu mekata da sabiru galme sena korado. Gagala galchiloli tarmamura nole sena chalanko chali tarmamura nole goto tamega danne harrannu ne bari jarrinu me fattenge charra tako sine torono kailoli manatu gal baga jiraatan jirraan keessa illee badaa afaan naman guutumaaf akka ta'e hin beeku tola jirtuure eeyyee akkasitti namatti tola malee walaloo gabaabduu tokkoon qaba. Walalootti kana isinii dubbisa maqaa gosa isinitti maniiru Jaalodaan jedhama. Duraan garuu barsiisaan ture amma garuu gara waraana bilisummaa Oromootti dabalameera guyyaa har'aa jechuudha. Kanatti hubee garuu walaloo gabaabduu mata dureen ishee galaa baannee galaa taane kan jettu tokkoon isinii dubbisa. Mata dureen isaa galaa baannee galaa taane jedha dachee Oromiyaa wajjin kan wal qabattu yookaas teessuma lafa keenyaa wajjin kan wal qabattudha. Garbummaan irra jiru wajjin wal qabsiiseeti. Meeqa walaleessaa hamma dandeetti booti guyyaa lamatti baddi utuma nuun jedhanii dhaaluuf masaraa mooti. Shiraaf xibaaraan miti addana ga'uun keenyas gargaarsa waaqayyooti. Hamileen keenya cimee tokkummaa wal ijaarraan barri keessa jirru kun immoo baruma Oromooti jedha. Ka'een irraa tuttuqaa hammuma nu wadhirraa barri baraan dabarti jedhee utuun lakkaa Oromoon koo dhumeera. Obsa caalatuun jedhu obsi daangaa dabartee fixuuf deemti sanyii koo. Obsi naan jedhu garaa maaliin na obsaa imimmaan tarree galee jaamsuuf deemu qaroo koo. Waboo koo jabeeffadhee hidhannoo koo guuttadhee leenjii koos xumuradhee of kenneera biyya koof. Garaa maaliin nan obsaa utuu lammiin koo dhumu goobanoonni daachiidhaa utuu biyya gurguru reeffi minilik ka'ee harka Oromoo osoo muru haadhoo ciniinsuun jirtu rasaasni osoo gubu misirroota gammadan bireeniin osoo gubu Oromoo ta'uu qofaaf namummaan koo jibbamee osoo lafarraa dhumu maal obsina lammii koo obsi kun daangaan qabu attamiin taa'ee shawwaan farda isaa sooran qabu attamiin taa'ee harargeen mancaa saqqaran qabu akkamiin taa'ee Oromoon garaasaa taariin qabu akkamiin taa'ee Oromoon garaasaa taariin qabu. Eebbifamtoota keenya baga gammaddeen jecha wanta tokkoon siif himu sinis ta'aa argama loltuu jajjabduu sana sanyii akkanii biruuti. Oromoon si abdataa kallacha jagoo jedhee yoom eebbifamee dhufaa jajjabee wagoo ta'ee yoom garaan koo boqotaa nyaattu lubbuu godha'ee jedhee tuugalaa guuruu guyyatti har'aa ga'ee ganama bariin ka'ee kunoo addanaan ba'e hamilee xixiqqaataa silaa waan jechuuf ka'e naafaa funanni isaa erga naan oduu ta'e naafaa funanni isaa erga naan oduu ta'e inaaru nan dabala waatummoona tuttuqa Oromoon goominaa shira qindaa'aa bulu gantuu lammiin ta'inaa isa biyya gurguru qabsoo waboon gufatu gufuu baay'ee darbeera utuu badiisa ta'e waboo koo kan balleessu shira yaad baarreedha
kan dhume malee Oromoon falman dhiisne ufaatii lammii isaatii ilaalee jiilan ciisne lammii isaa barsiifatee beekaa isaa hiriirfatee wallaalaa isaa gorfatee kunoo har'a ga'eera. Harkaa fuudhii xumuri booreen sitti galeera. Harkaa fuudhii xumuri booreen sitti galeera. Haqa namaan barbaannu haquma keenyaaf haqa keenyaaf ajjeefamna. Keenyas namaaf hin laannuuf lafarraa duguugamna. Erga kun ta'uun oollee maaf duuna du'a miti. Qeerroo kongoomina marroo kee mari'adhu kottuu bosona lixi. Hidhannoo kee guuttadhu qawwee kee jabeeffadhu diina lafarraa fixii jedha. Maamammaa kadiinni kee soba dhugaa fakkeesse beektota warra jenneen Jawaar fa'aa waame bilisoomneerra jechuun daadhii abjoo baase ija Oromoo jaamsuudhaaf beektota hedduu awwaale bilisummaa isaan jedhan kunnoo qilintoo dhaale gooni dhugaa ka'eera karaa lixaas ba'eera kibbarraas baroodeera Oromiyaa guutuurraa ililliin urgaa'eera qeerroon koos dammaqeera sichoomtuun hin dhaabu jechuunis dhaadateera. Qeerroon koos dammaqeera sichoomtuun hin dhaabu jechuunis dhaadateera jedha. Wanta qabsootti gufuu waan tokko ka'ee jedhu numa keessaan dhabamne lammii gurguru hayyan laallattuu ta'e kan yaadne isaa hunkuru faayidaa guyyaa tokkoon gabummaa jaarraa hedduu namni nurra bubbulchu gufuu karaa walakkaa ta'e kan nu takaalu warra akka kanaa jiru bilisummaa nu jennus akka yaadne nu taalu jedha. Egaanan gabaabsaa beekumsaan hin raaqne yeroo sitti argadhee gattaa'etti yaadne akka yaada kiyyaaf ankanan filadhu biyyi ofii haadha lamas hin argamtu lammiin koos kafanaa kanan fuudhee uffadhu haa beeku haa wallaalu kanan kudhaammadhu beekumsaaf dandeettiin kanan itti hirmaadhu imaanaa goototaa isa fuudhee kaatu kana beekuu qabdaa sammuun keettaa yaaduu jedha. Egaa amma fixee gabaabsadhee yaada garaan koon boqonne bulee ka'ee naada yaa uummata Oromoo waliif gallaa waada fardi garbuun didu waa rakkatu malee barris darbuun didu utuu walii gallee yoo bari'uuf ka'u dukkanin hammaata kan du'e awwaalladhu abdiin kutatinii bilisummaa dhumatu kanuma faalaallata abdiin kutatinii kan du'e awwaalladhu abdiin kutatinii bilisummaa dhumatu kana faalaallataa jedha. Yaa Oromoo maal barri rakkiftuun lammii isaa nyaatu barri aadaan kee badee kan ormaaf faajji baattu bara shamarran keenya paantiidhaan gabaa baatu bara uumamni wal darbee abbaan ilma waallatu bara lammii wal jibbee lammii ormaa faarfatu galagaltoo jireenyaa haalli isaa namaan galu rabbi dibiinuuf kaasi gootaa Oromoo baasu rabbi dibiinuuf kaasi gootaa Oromoo baasu galatooma. Itikkaata hamileen ittiin itikkaata hamileedhaan geggeessina. Qawwee baas. Iriira gara fuulduraatti. Faruriaf lama sadi. Aku magalesa, Oromo Jabada,
keessa biyya biyyee Oromiyaa biyya biyyoo lafaaf dhabe har'aa keenya taane maatamni kufee har'aa keenya taane maatamni kufee karaa dhufaa darbaa injifannoo dande nu harkaa baheera ifaachuu dadhabne nu harkaa baheera ifaachuu dadhabne biyyoo lafaaf dhabe har'aa keenya taane maatamni kufee har'aa keenya taane maatamni kufee lafa keenya alaabaa dhadhaaba lamuu akka jine hajii keenya qaba lamuu akka jine hajii keenya qaba biyya biyyee Oromiyaa biyyoo lafaaf dhabe har'aa keenya taane maatamni kufee har'aa keenya taane maatamni kufee Oromoo dhageessi awwaali garbummaa dacheen keenya taatu dachee bilisummaa biyya biyyee Oromiyaa biyyoo lafaaf dhabe har'aa keenya taane maatamni kufee har'aa keenya taane maatamni kufee. Qawwee buus. Arii fad. Haamileedhaan geggeessina haamileedhaan dhaabe. Yeroo itti laachi nu geera waan ta'eedhaaf haamileedhaan gara waltajjiitti nu simata. Aya, ol ka'uu dadhabeen ture. Woboo uummata Oromoo jirtu jirraafuu as jirra. Kasi miti? Aya, har'a guyyaa waan sadii waliin qabnu kabajataa jirra. Tokko bara haaraa bara 2020 gara bara 2021tti guyyaa ceenee jijjiirraa bara haaraati baga ittiin singae. Lama amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa waraana bilisummaa Oromoo ka jedhamu bara cunqursaa bara roorroon hammaate waraanni bilisummaa Oromoo kallattii hedduutiin keessumaa qabsoo gara bahaa eegale warra Sumaalee waliin Dargii waliin isa qofaaf miti sabni Oromoo Oromummaa isaayyuu amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenya beekuu jechuudha. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Ni qabatta? Ni shakkita? Ni qabanna. Shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, taankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ba'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuudha. Isammoo beektaa muuxannoo isaatti qabdaa. Ati sanaaf cuuphamteetu baate. Yeroon kun immoo yeroo dhaloota kanaati. Dibata qabnaa, kakuu qabnaa, ni injifannaa jechuudha. Shakkiin qabnu sanarraa tokkoyyuu. Sanarraa shakkii tokkoyyuu hin qabnu jechuudha. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne. Isa nu jaalatu immoo waliinidha lubbuu laanne. Waliinidha lubbuu laanne.
rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'uu irra hin jirru nuti. Galanni uummata Oromoo miiliyoona sanaaf haa ta'u. Isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoomiyyuu taanaan duuba deebiin hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii. Itoophiyaan raafamtu kana ni raafna, raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qammane taati. Aannan qammane ajaa'ee ni bada. Akkas taate raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama baachi keessaa. Kanaaf nuti raasnee dhadhaa sana baasuu qabna. Galata nurraan qabdanii galanni keessan bilisummaa Oromoo qe'ee nagaa jiraattan. Daa'imni shamarran hawwan keenya nagaan bobba'anii bishaan dhaqanii qoraan dhaqanii mana baaburaa dhaqanii gabaa bahanii bir'annaa tokko malee nagaan deebi'an nagaa akkasiiti waan ta'eef bilisummaan kan dhufu galanni keessan bilisummaa sana haa ta'u jechuun bakka jirtanitti akkuma siyaamanitti keessummaa isumasin nu keessummeessitan sin keessummeessina iddoo tokkotti nu deemaa jedhanii bakka sanatti deema. Waraanni bilisummaa Oromoo sagantaa erga goolamneetiin booda kallattii kee beekta, bachala kee beekta, bakka irraa dhufte beekta, waan fixatte fuxatte lafarraa buqqisee dhuftetti deebi'i hatattamaan. Asii waan fixatte jennaan nama tokko as keessatti arguu hin barbaadu. Dhagnaan moon baafanne jetteetta. Dhagnaan baafanne? Lolaan dhagnaa baafadhu. Aayaa yoo xiqqoo dhiichisuu barbaadde immoo inni walal keessaa woboon maal kajeelee? Inni dheessa keessaa woboon maal kajeelee? Shiishii keessaa woboon maal kajeelee? Inni zoonii lixaa woboon maal kajeelee? Inni magaalaa woboon maal kajeelee? Angga pisang batu. Amo ibadah tiga. Selingkahnya wawo. Selingkahnya. Namu sekolah ada. Namu sama buat ini. Ambil ke sebayar nanti tadi. Bari raya mekare kotte kirar sabawaya mekare kotte harme muchakiro le karaballe tiwaya tarme ko asoreti mengal kakore Jirtu kamu? Jirtu? Jira nih lanjut tadi. Inno rasanya jadi sore. Oh, jadi nanya tani re, waboh beran sago, jenawan tani re, nama ngai dake padu, guri gura berado. Waboh beran sago, dake padu, guri gura berado, nakaninde mama denge, wara buko benga bu. Capse gado
Gocha malee gidi caalamiti yaa leenci gaachanan qabuun seetan tapha malee kolfeen kasaa malee koo garaan fayyaan qabu gaanfureen luucee barii. Nakka elemee giltuu meekka taaddasaa birruu nakka taaddasaa birruu galmee seenaa qoraddo. Gaggala galchii lolii tarma muraanolee seenaa calankoo calii tarma muraanolee gootota meeqa dhabne. Har'aan namni barii jarriin umeeffattee jaarraa tokko obsinee Oromoo ka'ii lolii. Manattuu gal. Baga jiraattan. Jirraan keessa illee badaa afaan naman guutu maaf akka ta'e hin beeku. Tola. Jirtuure? Jira. Eeyyee akkasitti namatti tola malee. Walaloo gabaabduu tokkoon qaba. Walalootti kanan isinii dubbisa maqaa koo isinitti himaniiru Jaalodaan jedhama. Duraan garuu barsiisaan ture amma garuu gara waraana bilisummaa Oromootti dabalameera guyyaa har'aa jechuudha. Kanatti hubee garuu walaloo gabaabduu mata dureen ishee galaa baannee galaa taane kan jettu tokkoon isinii dubbisa. Mata dureen isaa galaa baannee galaa taane jedha dachee Oromiyaa wajjin kan wal qabattu yookaas teessuma lafa keenyaa wajjin kan wal qabattudha. Garbummaan irra jiru wajjin wal qabsiiseeti. Meeka'ee walaleessaa hamma dandeettii booti guyyaa lamatti baddi utuma nuun jedhanii dhaaluuf masaraa mooti. Shiraaf xibaaraan miti addana ga'uun keenyas gargaarsa waaqayyooti. Hamileen keenya cimee tokkummaa wal ijaarraan barri keessa jirru kun immoo baruma Oromootii jedha. Ka'een irraa tuttuqaa hammuma nu badhirraa barri baraan dabarti jedhee utuun lakkaa Oromoon koo dhumeera. Obsa caalatuun jedhu obsi daangaa dabartee fixuuf deemti sanyii koo. Obsi naan jedhu garaa maaliin na obsaa imimmaan tarree galee jaamsuuf deemu qaroo koo. Waboo koo jabeeffadhee hidhannoo koo guuttadhee leenjii koos xumuradhee of kenneera biyya koof. Garaa maaliin nan obsaa utuu lammiin koo dhumu goobanoonni daachiidhaa utuu biyya gurguru reeffi minilik ka'ee harka Oromoo osoo muru haadhoo ciniinsuun jirtu rasaasni osoo gubu misirroota gammadan bireeniin osoo gubu Oromoo ta'uu qofaaf namummaan koo jibbamee osoo lafarraa dhumu maal obsina lammii koo obsi kun daangaan qabu attamiin taa'ee shawwaan farda isaa sooran qabu attamiin taa'ee harargeen mancaa isaa qaran qabu akkamiin taa'ee Oromoon garaasaa taariin qabu akkamiin taa'ee Oromoon garaasaa taariin qabu. Eebbifamtoota keenya baga gammaddan jecha wanta tokkoon siif himu sinis ta'aa argama loltuu jajjabduu sana sanyii akkanii biruuti. Oromoon si abdataa kallacha jakoo jedhee yoom eebbifamee dhufaa jajjabee waboo ta'ee yoom garaan koo boqotaa nyaattu lubbuu godha'ee jedheetuu galaa guuruu guyyatti har'aa ga'ee ganama bariin ka'ee kunoo addanaan ba'e amileetu xiqqaataa silaa waan jechuu ka'e naafaa funanni isaa erga naan oduu ta'e naafaa funanni isaa erga naan oduu ta'e. Inaaru nan dabala waatummoo na tuttuqa Oromoon goominaa shira qindaa'aa gantuu lammiin ta'inaa isa biyya gurguru. Qabsoo waboon gufatu gufuu baay'ee darbeera utuu badiisa ta'e waboo koo kan balleessu shira yaad baarreedha. Kan dhume malee Oromoon falman dhiisne ufaatii lammii isaatii ilaalee jiilachiisne lammii isaa barsiifatee beekaa isaa hiriirfatee wallaalaa isaa gorfatee kunoo har'a ga'eera. Harkaa fuudhii xumuri fooreen sitti galeera. Harkaa fuudhii xumuri fooreen sitti galeera. Haqa namaan barbaannu haquma haqa keenyaaf ajjeefamna. Keenyas namaaf hin laannuuf lafarraa duguugamna. Erga kun ta'uun oollee maabduu na du'a miti. Qeerroo kon goobina marroo kee mari'adhu kottuu bosona lixi. Hidhannoo kee guuttadhu qawwee kee jabeeffadhu diina lafarraa fixii jedha. Maamammaa kadiinni kee soba dhugaa fakkeesse beektota warra jenneen Jawaar fa'aa waame bilisoomneerra jechuun daadhii abjoo baase ija Oromoo jaamsuudhaaf beektota hedduu awwaale bilisummaa isaan jedhan kunnoo qilintoo dhaale gooni dhugaa ka'eera karaa lixaas ba'eera kibbarraas baroodeera Oromiyaa guutuurraa ililliin urgaa'eera. Qeerroon koos dammaqeera sichoomtuu nun dhaabu jechuunis dhaadateera. Qeerroon koos dammaqeera sichoomtuu nun dhaabu jechuunis dhaadateera jedha.
wanta qabsootti gufu waan tokko ka'ee jedhu numa keessaan dhabamne lammii gurguru hayyan laallattuu ta'e kan yaadne isaa hunkuru faayidaa guyyaa tokkoon gabummaa jaarraa hedduu namni nurra bubbulchu gufuu karaa walakkaa ta'e kan nu takaalu warra akka kanaa jiru bilisummaan jennus akka yaadne nu taalu jedha. Egaanan gabaabsaa beekumsaan hin raaqne yeroo sitti argadhee gattaa'etti yaadne akka yaada kiyyaaf ankanan filadhu biyyi ofii haadha lamas hin argamtu lammiin koos kafanaa kanan fuudhee uffadhu haa beeku haa wallaalu kanan kudhaammadhu beekumsaaf dandeettiin kanan itti hirmaadhu imaanaa goototaa isa fuudhee kaatu kana beekuu qabdaa sammuun keettaa yaaduu jedha. Egaa amma fixee gabaabsadhee yaada garaan koon boqonne bulee ka'een aadaa yaa uummata Oromoo waliif gallaa waadaa fardi garbuun didu waa rakkatu malee barris darbuun didu utuu walii gallee yoo bari'uuf ka'u dukkanin hammaata kan du'e awwaalladhu abdiin kutatinii bilisummaa dhumatu kanuma faalaallata abdiin kutatinii kan du'e awwaalladhu abdiin kutatinii bilisummaa dhumatu kana faalaallataa jedha. Yaa Oromoo maal barri rakkiftuun lammii isaa nyaatu barri aadaan kee badee kan ormaaf faajji baattu bara shamarran keenya paantiidhaan gabaa baatu bara uumamni wal darbee abbaan ilma waallatu bara lammii wal jibbee lammii ormaa faarfatu galagaltoo jireenyaa haalli isaa namaan galu rabbi dibiinuuf kaasi gootaa Oromoo baasu rabbi dibiinuuf kaasi gootaa Oromoo baasu galatooma. Itikkaadha amileen ittiin itikkaadha amileedhaan geggeessina. Qawwee baas. Ira gara bunrat. Farwira lama sadi. Arras que
kube oromo nadesi awali garuma dachenge nyadatu dache bilisuma biya biya biye oromia biya biya biyo la babla arras ke nyandale umadam ni kube arras ke nyandale umadam ni kube Kawe bus Ari Fat Amile dange gesin amile rata ji yero tilaachi nu geera waan ta'eedhaaf amile dangara waltajjiitti nu simata. Aya ol ka'uu dadhabeen ture. Woboo uummata Oromoo jirtu jirraafuu as jirra. Kasimiti aya har'a guyyaa waan sadii waliin qabnu kabajataa jirra. Tokko bara haaraa bara 2020 gara bara 2021tti guyyaa ceenee jijjiirraa bara haaraati baga ittiin singa'e. Lama amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa waraana bilisummaa Oromoo ka jedhamu bara cunqursaa bara roorroon hammaate waraanni bilisummaa Oromoo kallattii hedduutiin keessumaa qabsoo gara bahaa eegale warra Sumaalee walii Dargii walii isa qofaaf miti sabni Oromoo Oromummaa isaayyuu amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenya beekuu jechuudha. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Ni qabatta? Ni shakkita? Ni qabanna. Shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, taankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ba'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuudha. Isa immoo beektaa muuxannoo isaatti qabdaa. Ati sanaaf cuuphamteetu baate. Yeroon kun immoo yeroo dhaloota kanaati dibata qabnaa, kakuu qabnaa, ni injifannaa jechuudha. Shakkiin qabnu sanarraa tokkoyyuu. Sanarraa shakkii tokkoyyuu qabnu jechuudha. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne. Isa nu jaalatu immoo waliinidha lubbuu laanne. Waliinidha lubbuu laanne. Rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'urra hin jirru nuti galanni uummata Oromoo miiliyoona sanaaf haa ta'u. Isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoomiyyuu taanaan duuba deebiin hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii. Itoophiyaan raafamtu kana ni raafna, raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qammane taati. Aannan qammane ajaa'ee ni bada. Akkas taate raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama baachi keessaa. Kanaaf nuti raafnee dhadhaa sana baasuu qabna. Galata nurraan qabdanii galanni keessan bilisummaa Oromoo kaaqee nagaa jiraattan. Daa'imni shamarran hawwan keenya nagaan bobba'anii bishaan dhaqanii qoraan dhaqanii mana baaburaa dhaqanii gabaa bahanii bir'annaa tokko malee nagaan deebi'an nagaa akkasiiti waan ta'eef bilisummaan kan dhufu galanni keessan bilisummaa sana haa ta'u jechuudha. Bakka jirtanitti
akkuma si yaamanitti keessummaa isuma sin nu keessummeessitan sin keessummeessina iddoo tokkotti nu deemaa jedhanii bakka sanatti deema. Waraanni bilisummaa Oromoo sagantaa erga goolabneetiin booda kallattii kee beekta, dachala kee beekta, bakka irraa dhufte beekta, waan fixatte fuxatte lafarraa buqqisee dhuftetti deebi'i hatattamaan. Asii waan fixatte jennaan nama tokko as keessatti arguu hin barbaadu. Dhagnaan moo baafanne jetteetta? Dhagnaan baafanne? Lola dhagnaa baafadhu. Haya yoo xiqqoo dhiichisuu barbaadde immoo inni walal keessaa woboo maal kajeele? Inni dheessa keessaa woboo maal kajeele? Inni keessaa woboo maal kajeele? Inni zoonii lixaa woboo maal kajeele? Namusa waboo tini amilee keessa baay'inatti tole. Kiiroleen barii wayyaa meeqa waaree kottotte kiraarri saafaa wayyaa meeqa waaree kottotte. Harmeen mucaa kiirolee gara balleetti wayyaa tarmee gooya sooretti meengan lakka korretti. Jirtu babu? Jirtu? Yerani yang jetani? Inno rasanya jadi sore. Oh, jadi nan jetani re, wabogo beran sako, jenawan jetani re, nama kali dake padu, guri gura burado. Wabogo beran sako, dake padu, guri gura burado, nakaninde mama denge. Warabu ko bengabu chapse gado chamale kiti chalamiti ya lenchi ga chanangabu nusetan tappa malenge kolfen kasa male ko garam payanga bugan brelu chebari nakale mogiltu mekata da sabiru galme sena korado Gagala galchiloli tarmamura nole sena chalanko chali tarmamura nole goto tame gadamne harranni ne bari jarrinu me fattenge jarra tokko sine torono kailoli manatu gal baga jiraatan jirraan keessa illee bada afaan naman guutumaaf akka ta'e hin beeku tola jirtuure eeyyee akkasitti namatti tola malee walaloo gabaabduu tokkoon qaba. Walalootti kana isinii dubbisa maqaa koo isinitti maniiru Jaalodaan jedhama. Duraan garuu barsiisaan ture amma garuu gara waraana bilisummaa Oromootti dabalameera guyyaa har'aa jechuudha. Kanatti hubee garuu walaloo gabaabduu mata dureen ishee galaa baannee galaa taane kan jettu tokkoon isinii dubbisa. Mata dureen isaa galaa baannee galaa taane jedha dachee Oromiyaa wajjin kan wal qabattu yookaas teessuma lafa keenyaa wajjin kan wal qabattudha.
garbummaan irra jiru wajjin wal qabsiiseeti. Meeka'ee walaleessaa hamma dandeetti booti guyyaa lamatti baddi utuman hun jedhanii dhaaluuf masaraa mooti. Shiraaf xibaaraan miti addana ga'uun keenyas gargaarsa waaqayyooti. Hamileen keenya cimee tokkummaa wal ijaarraan barri keessa jirru kun immoo baruma Oromootii jedha. Ka'een irraa tuttuqaa hammuman wadhirraa barri baraan dabarti jedhee utuun lakkaa Oromoon koo dhumeera. Obsa caalatuun jedhu obsi daangaa dabartee fixuuf deemti sanyii koo. Obsi naan jedhu garaa maaliin na obsaa imimmaan tarree galee jaamsuuf deemu qaroo koo. Waboo koo jabeeffadhee hidhannoo koo guuttadhee leenjii koos xumuradhee of kenneera biyya koof. Garaa maaliin nan obsaa utuu lammiin koo dhumu goobanoonni daachiidhaa utuu biyya gurguru reeffi Minilik harka Oromoo osoo muru haadhoo ciniinsuun jirtu rasaasni osoo gubu misirroota gammadan bireeniin osoo gubu Oromoo ta'uu qofaaf namummaan koo jibbamee osoo lafarraa dhumu maal obsina lammii koo obsi kun daangaan qabu attamiin taa'ee shawwaan farda isaa sooran qabu attamiin taa'ee Harargeen mancaa saqqaran qabu akkamiin taa'ee Oromoon garaasaa taariin qabu akkamiin taa'ee Oromoon garaasaa taariin qabu. Eebbifamtoota keenya baga gammaddeen jecha wanta tokkon sii himu sinis ta'a argama loltuu jajjabduu sana sanyii akkanii biruuti. Oromoon si abdataa kallacha jakoo jedhee yoom eebbifamee dhufaa jajjabee waboo ta'ee yoom garaan koo boqotaa nyaattuu lubbuu godha'ee jedheetuu galaa guuruu guyyatti har'aa ga'ee ganama bariin ka'ee kunoo addanaan ba'e amileetu xiqqaataa silaa waan jechuu ka'e naafaa funanni isaa erga naan oduu ta'e naafaa funanni isaa erga naan oduu ta'e. Inaaru nan dabala waatummoona tuttuqa Oromoon goominaa shira qindaabul gantuu lammiin ta'inaa isa biyya gurguru. Qabsoo waboon gufatu gufuu baay'ee darbeera utuu badiisa ta'e waboo koo kan balleessu shira yaad baarreedha. Kan dhume malee Oromoon falman dhiisne ufaatii lammii isaatii ilaalee jiilachiisne lammii isaa barsiifatee beekaa isaa hiriirfatee wallaalaa isaa gorfatee kunoo har'a ga'eera. Harkaa fuudhii xumuri booreen sitti galeera. Harkaa fuudhii xumuri booreen sitti galeera. Haqa namaan barbaannu haquma haqa keenyaaf ajjeefamna. Keenyas namaaf hin laannuuf lafarraa duguugamna. Erga kun ta'uu noollee maabduu na du'a miti. Qeerroo kon goobina marroo kee mari'adhu kottuu bosona lixi. Hidhannoo kee guuttadhu qawwee kee jabeeffadhu diina lafarraa hidhii jedha. Maamammaa kadiinni kee soba dhugaa fakkeesse beektota warra jenneen Jawaar fa'aa waame bilisoomneerra jechuun daadhii abjoo baase ija Oromoo jaamsuudhaaf beektota hedduu awwaale bilisummaa isaan jedhan kunnoo qilintoo dhaale gooni dhugaa ka'eera karaa lixaas ba'eera kibbarraas baroodeera Oromiyaa guutuurraa ililliin urgaa'eera. Qeerroon koos dammaqeera sichoomtuu nun dhaabu jechuunis dhaadateera. Qeerroon koos dammaqeera sichoomtuu nun dhaabu jechuunis dhaadateera jedha. Wanta qabsootti gufuu waan tokko ka'ee jedhu numa keessaan dhabamne lammii gurguru hayyan laallattuu ta'e kan yaanne isaa hunkuru faayidaa guyyaa tokkoon gabummaa jaarraa hedduu namni nurra bubbulchu gufuu karaa walakkaa ta'e kan nu takaalu warra akka kanaa jiru bilisummaa nu jennus akka yaanne nu taaluu jedha. Egaanan gabaabsaa beekumsaan hin raaqne yeroo sitti argadhee gattaa'etti yaadne akka yaada kiyyaaf ankanan filadhu biyyi ofii haadha lamas hin argamtu lammiin koos kafanaa kanan fuudhee uffadhu haa beeku haa wallaalu kanan kudhaammadhu beekumsaaf dandeettiin kanan itti hirmaadhu imaanaa goototaa isa fuudhee kaatu kana beekuu qabdaa sammuun keettaa yaaduu jedha. Egaa amma fitee gabaabsadhee yaada garaan koon boqonne bulee ka'ee naada yaa uummata Oromoo waliif gallaa waada fardi garbuun didu waa rakkatu malee barris darbuun didu utuu walii gallee yoo bari'uuf ka'u dukkanin ammaata kan du'e awwaalladhu abdiin kutatinii bilisummaa dhumatu kan afaa laallata abdiin kutatinii
kandu ya walladdu abdiin kutatini bilisummaadhumatu kana faalallataa jedha. Yaa Oromoo maal barri rakkiftuun lammii isaa nyaatu barri aadaan kee badee kan ormaaf faajji baattu bara shamarran keenya paantiidhaan gabaa baatu bara uumamni wal darbee abbaan ilma waallatu bara lammii wal jibbee lammii ormaa faarfatu galagaltoo jireenyaa haalli isaa namaan galu rabbi dibiinuuf kaasi gootaa Oromoo baasu rabbi dibiinuuf kaasi gootaa Oromoo baasu galatooma. Itikkaadha amileen ittiin itikkaadha amileedhaan geggeessina. Kawee baas. Iriya gara fuulduraa. Faruriiraaf lama sadi. Kawee buus. Ari fad. Amileedhaan geggeessina amileedhaan dhaabi. yeroo itti laachinu geera waan ta'eedhaaf amileedhaan gara waltajjiitti nus mata.
ka'uu dadhabeen ture. Woboo uummata Oromoo jirtu jirraafu as jirra. Kasimiti har'a guyyaa waan sadii waliin qabnu kabajataa jirra. Tokko bara haaraa bara 2020 gara bara 2021tti guyyaa ceenee jijjiirraa bara haaraati baga ittiin singaye. Lama amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo. Guyyaa waraana bilisummaa Oromoo ka jedhamu bara cunqursaa bara roorroon hammaate waraanni bilisummaa Oromoo kallattii hedduutiin keessumaa qabsoo gara bahaa eegale warra Sumaalee waliin Dargii waliin isa qofaaf miti sabni Oromoo Oromummaa isaayyuu amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenya beekuu jechuudha. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Ni qabatta? Ni shakkitaa? Ni qabanna. Shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, taankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ba'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuudha. Isa immoo beektaa muuxannoo isaatti qabdaa. Ati sanaaf cuuphamteetu baate. Yeroon kun immoo yeroo dhaloota kanaati dibata qabnaa. Kakuu qabna ni injifannaa jechuudha. Shakkiin qabnu sanarraa tokkoyyuu. Sanarraa shakkii tokkoyyuu hin qabnu jechuudha. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne. Isa nu jaalatu immoo waliinidha lubbuu laanne. Waliinidha lubbuu laanne. Rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'urra hin jirru nuti galanni uummata Oromoo miiliyoona sanaaf haa ta'u isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoomiyyuu taanaan duuba deebiin hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii. Itoophiyaan raafamtu kana ni raafna, raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qammane taati. Aannan qammane ajaa'ee ni bada akkas taate raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama baachi keessaa. Kanaaf nuti raasnee dhadhaa sana baasuu qabna. Galata nurraan qabdanii galanni keessan bilisummaa Oromoo kaaqee nagaa jiraattan. Daa'imni shamarran hawwan keenya nagaan bobba'anii bishaan dhaqanii qoraan dhaqanii mana baaburaa dhaqanii gabaa bahanii bir'annaa tokko malee nagaan deebi'an nagaa akkasiiti waan ta'eef bilisummaan kan dhufu galanni keessan bilisummaa sana haa ta'u jechuudha. Bakka jirtanitti akkuma siyyaamanitti keessummaa isumasin nu keessummeessitan sin keessummeessina iddoo tokkotti nu deemaa jedhanii bakka sanatti deema. Waraanni bilisummaa Oromoo sagantaa erga goolabneetiin booda kallattii kee beekta, bachala kee beekta, bakka irraa dhufte beekta, waan fixatte fuxatte lafarraa buqqisee dhuftetti deebi'i hatattamaan. Asii waan fixatte jennaan nama tokko as keessatti arguu hin barbaadu. Dhagnaan moo baafanne jetteetta? Dhagnaan baafanne? Lolaan dhagnaa baafadhu. Yoo xiqqoo dhiichisuu barbaadde immoo inni walal keessaa woboon maal kajeelee? Inni dheessa keessaa woboon maal kajeelee? Shiishii keessaa woboon maal kajeelee? Inni zoonii lixaa woboon maal kajeelee? Inni guddoolaa woboon maal kajeelee?
fatte siga Isinigenya wabo Isinigenya Namusa gulaga Namusa wabo tini amile ke sabaya na titoli Kiro dembari waya meke ware kotote kirari jaba waya meke ware kotote harme mucha kiro de karamalle ti waya nga tarle go ya soreti mengal ka kore Jirtu babu. Jirtu. Jira ni nanti tani. Inno rasanya di disure. Oh, jadi nanya tani re. Wabu keberan sago. Jenawa tani re. Nama kali dah kebadu. Guri gura beradu. Wabu keberan sago. Dah gai dah kebadu. Guri gura beradu. Nakaninde mama denge warabu ko bengabu Chapse gado chamale gidi chalamiti ya lenchi ga chanangabu nusetan tappa malenge kolfen kasa male ko garam payanga bu gambre luche bari Nakale mogiltu mekata da sabru galme sena korado Gagala galchiloli tarmamura nole sena chalanko chali tarmamura nole goto tamega damne harranne ne bari jarrinu me fattenge jarra to sine torono kailoli manatu gal baga jiratan jirran ke sai lebada afan namangu to ma fakkata imbeku tola jirture ye kazitina mati tola male walaloo gabaabduu tokkoon qaba. Walalootti kana isinii dubbisa maqaa koo isinitti himaniiru Jaalodaan jedhama. Duraan garuu barsiisaan ture amma garuu gara waraana bilisummaa Oromootti dabalameera guyyaa har'aa jechuudha. Kanatti hubee garuu walaloo gabaabduu mata dureen ishee galaa baannee galaa taane kan jettu tokkoon isinii dubbisa. Mata dureen isaa galaa baannee galaa taane jedha dachee Oromiyaa wajjin kan wal qabattu yookaas teessuma lafa keenyaa wajjin kan wal qabattudha. Garbummaan irra jiru wajjin wal qabsiiseeti. Meeqa walaleessaa hamma dandeetti booti guyyaa lamatti baddi utuman hun jedhanii dhaaluuf masaraa mooti. Shiraaf xibaaraan miti addana ga'uun keenyas gargaarsa waaqayyooti. Hamileen keenya cimee tokkummaa wal ijaarraan barri keessa jirru kun immoo baruma Oromootii jedha. Ka'een irraa tuttuqaa hammuman wadhirraa barri baraan dabarti jedhee utuun lakkaa Oromoon koo dhumeera. Obsa caalatuun jedhu obsi daangaa dabartee fixuuf deemti sanyii koo. Obsi naan jedhu garaa maaliin na obsaa imimmaan tarree galee jaamsuuf deemu qaroo koo. Waboo koo jabeeffadhee hidhannoo koo guuttadhee leenjii koos xumuradhee of kenneera biyya koof. Garaa maaliin nan obsaa utuu lammiin koo dhumu goobanoonni daachiidhaa utuu biyya gurguru reeffi minilik ka'ee harka Oromoo soomuru. Haadhoo ciniinsuun jirtu rasaasni osoo gubu misirroota gammadan bireeniin osoo gubu Oromoo ta'uu qofaaf namummaan koo jibbamee osoo lafarraa dhumu maal obsina lammii koo obsi kun daangaan qabu attamiin taa'ee shawwaan farda isaa sooran qabu attamiin taa'ee harargeen mancaa saqqaran qabu akkamiin taa'ee Oromoon garaasaa taariin qabu akkamiin taa'ee Oromoon garaasaa taariin qabu. Eebbifamtoota keenya baga gammaddeen jecha wanta tokkoon sii himu sinis ta'a argama loltuu jajjabduu sana sanyii akkanii biruuti. Oromoon si abdataa kallacha jakoo jedhee yoom eebbifamee dhufaa jajjabee waboo ta'ee yoom garaan koo boqotaa nyaattuu lubbuu godha'ee jedheetuu galaa guuruu guyyatti har'aa ga'ee ganama bariin ka'ee kunoo addanaan ba'e amileetu xiqqaataa silaa waan jechuuf ka'e naafaa funanni isaa erga naan oduu ta'e naafaa funanni isaa erga naan oduu ta'e inaaru nan dabala waatummoo na tuttuqa
Oromoon goominaa shira qindaabul gantuu lammiin ta'inaa isa biyya gurguru. Qabsoo waboon gufatu gufuu baay'ee darbeera. Utuu badiisa ta'e waboo kan balleessu shira Ziyaad Barreedha. Kan dhume malee Oromoon falman dhiisne. Ufaatii lammii isaatii ilaalee jiilan ciisne. Lammii isaa barsiifatee beekaa isaa hiriirfatee wallaalaa isaa gorfatee kunoo har'a ga'eera. Harkaa fuudhii xumuri booreen sitti galeera. Harkaa fuudhii xumuri booreen sitti galeera. Haqa namaan barbaannu haquma haqa keenyaaf ajjeefamna. Keenyas namaaf laannuuf lafarraa duguugamna. Erga kun ta'uun oollee maabduu na du'a miti. Qeerroo kon goobina marroo kee mari'adhu kottuu bosona lixi. Hidhannoo kee guuttadhu qawwee kee jabeeffadhu diina lafarraa fixii jedha. Maamammaa kadiinni kee soba dhugaa fakkeesse beektota warra jenneen Jawaar fa'aa waame bilisoomneerra jechuun daadhii abjoo baase ija Oromoo jaamsuudhaaf beektota hedduu awwaale bilisummaa isaan jedhan kunnoo qilintoo dhaale gooni dhugaa ka'eera karaa lixaas ba'eera kibbarraas baroodeera Oromiyaa guutuurraa ililliin urgaa'eera qeerroon koos dammaqeera sichoomtuu nun dhaabu jechuunis dhaadateera. Qeerroon koos dammaqeera sichoomtuu nun dhaabu jechuunis dhaadateera jedha. Wanta qabsootti gufuu waan tokko ka'ee jedhu numa keessaan dhabamne lammii gurguru hayyan laallattuu ta'e kan yaanne isaa hunkuru faayidaa guyyaa tokkoon gabummaa jaarraa hedduu namni nurra bubbulchu gufuu karaa walakkaa ta'e kan nu takaalu warra akka kanaa jiru bilisummaa nu jennus akka yaanne nu taaluu jedha. Egaanan gabaabsaa beekumsaan hin raaqne yeroo sitti argadhee gattaa'etti yaadne akka yaada kiyyaaf ankanan filadhu biyyi ofii haadha lamas hin argamtu lammiin koos kafanaa kanan fuudhee uffadhu haa beeku haa wallaalu kanan kudhaammadhu beekumsaaf dandeettiin kanan itti hirmaadhu imaanaa goototaa isa fuudhee kaatu kana beekuu qabdaa sammuun keettaa yaaduu jedha. Egaa amma fitee gabaabsadhee yaada garaan koon boqonne bulee ka'ee naada yaa uummata Oromoo waliif gallaa waada fardi garbuun didu waa rakkatu malee barris darbuun didu utuu walii gallee yoo bari'uuf ka'u dukkanin hammaata kan du'e awwaalladhu abdiin kutatinii bilisummaa dhumatu kan afaa laallata abdiin kutatinii kan du'e awwaalladhu abdiin kutatinii bilisummaa dhumatu kan afaa laallataa jedha. Yaa Oromoo maal barri rakkiftuun lammii isaa nyaatu barri aadaan kee badee kan ormaaf faajji baattu bara shamarran keenya paantiidhaan gabaa baatu bara uumamni wal darbee abbaan ilma waallatu bara lammii wal jibbee lammii ormaaf harfatu galagaltoo jireenyaa haalli isaa namaan galu rabbi dibiinuuf kaasi gootaa Oromoo baasu rabbi dibiinuuf kaasi gootaa Oromoo baasu galatooma. Nitikkaadha amilee nitti nitikkaadha amileedhaan geggeessina. Oromoo TV